Hubannoon irraa citee, wanti miidiyaa jedhamu miidiyaa duwwaa otoo hin taane, bilbilli irraa citee, intarneetiin irraa citee, waan hundumtuu, geejibni irraa citee, wanti dhaqamuuf irraa citee, wanta yeroo sana ta'e amma yoonaatti eenyutu baase? Maaltu beeka? Nama meeqa akka du'e? Maal akka ta'e eenyutu beeka? Isaan hin dubbatan, yoo isaan dubbatanis namni dhaga'uu hin jiru. Eenyutu beeka? Gujii keessatti summiidhaan wannoo dhumaa jiru. Sababii qabeenya isaaniitiif jecha, sababii warqee achi jiruutiif jecha. Namni har'a dhalataa jiru nama akkamiiti? Summii biyya lafaarraati har'a biyya kamittillee fayyadamuun dhorkaa ta'e itti fayyadamanii warqee baasuudhaan uummata fixaa jiru. Kan warqee isaa baasanii saaman iyyuu miti. Nagaa dhoowwatan, akka inni hin jiraanne biyya isaa keessa iyyumaan illee akka inni hin jiraanne godhan. Uummati sun kana keessa waggaa hamma kana ture. Amma immoo deebisanii isumaayyuu dhalataan naannoo sanii walitti gurmaa'ee albuudanni baasaa ture tokko tokko illee akka jirutti ayyama isaa irraa fudhatanii jeneraalotaaf, warra abbootii aangootiif isaaniif hirame, harka isaanii duwwaa hafaa jiru. Harka isaanii duwwaa hafuu duwwaa immoo miti, deebisanii akka diinaatti adamfamaa jiru biyya dhalatan keessatti. Qabeenyi isaanii saamame, dhalooti gara fuulduraatti ka'ullee akka inni nagaadhaan hin dhalanne, hin jiraanne godhanii, kana hundumaa shira amma akka kanaa irratti taphataa jiran. Karaa biraa immoo kan Wallaggaa, akkuma sila isinitti dubbadde, Wallaggaan karaa meeqa rukutan? Tokkoffaa, raayyaan ittisa biyyaa rukutaa ture. Itti bahee rukutaa ture, ajjeesaa ture. Poolisiin Oromiyaa ajjeesaa ture. Milishaan Oromiyaa ajjeesaa ture, ajjeesaa jira har'as. Faannoon ajjeesaa jira. Qubattoota sana keessaa immoo faannoon deebisanii Shimallis fa'aa ijaaran, kan mootummaan kun ijaare, kan inni leenjise, kan inni ammallee leenjisaa jiru, kan inni ammallee supply gochaa jiru. Saba sana waggaa meeqa rukutan, waggaa meeqa ajjeesan? Kallattii shan yookaan jahan rukutu. Kana keessaa kan garaa laafuuf hin jiru. Officially 100,000,000 kennanii Shimallis fa'aatiin ajjeesisan miti. Kana namni quba hin qabne hin jiru. Isumatu itti fufee jira. Gidduu kana immoo maal godhan? Lafarraa buqqisanii, buqqisuu duwwaayyuu immoo miti. Qabeenya isaanii guyyaa saafaa utuu namni argu loon isaanii oofan. Re'ee isaanii, waan isaan qaban hundumaa oofanii yeroo isaan fuudhanii deeman makalaakayaan achi jira. Raayyaan ittisa biyyaa achuma taa'a. Simbirri achi keessa darbuu kan hin dandeenye utuu waan biraadha utuu ta'eeti. Utuu makalaakayaa, raayyaan ittisa biyyaa buufatee utuu inni iddoo sana jiru, akkamittiin namni hammi sun akkamittiin buqqa'a? Akkamittiin namni sun buqqa'a? Akkamittiin qabeenyi isaa qeensaa barbadaa'ee, loonsaa oofamanii, guyyaa saafaa oofamanii fudhatamanii deemu? Viidiyoodhaan agarsiisa. Otoo eenyu jiru? Osoo mootummaan Oromiyaas jiru, otoo mootummaan federaalaa jiru, utuu poolisiin Oromiyaa jiru, utuu poolisiin federaalaa jiru, utuu raayyaan ittisa biyyaa achi jiru, kun hundumtuu saba kana irratti raawwata. Kana faannootu godhee jechuun hin danda'amu. Hin danda'amu. Ammatu ariifate qawwee fudhannee jennee iddoo tokko taanee sa'a nama tokko oofnee fudhannee gallee eeguutu nu dabarsa karaar. Akkamittiin ta'a kun? Akkamittiin ta'uu danda'a? Yoo hayyamame malee. Yoo mootummaan ajaje malee, yoo mootummaan hayyame malee, yoo mootummaan sponsor godhe malee akkamittiin ta'uu danda'a? Badiisi hamma kana akkamittiin saba kanarra ga'uu danda'a? Kuni har'a duwwaa kan jalqabe utuu hin taane, turee waggaa kana hundumaa deemaa kan turedha. Kan yeroo hundumaa maqaan isaanii hin dhahamne immoo meeqatu jira? Shawaa Lixaa kana keessa waan hojjetamaa jiru eenyutu argaa jira? Eenyutu argaa jira? Hojii isaan hojjetan achi duwwaa miti. Kun egaa wannooma isaa, magnitude isaatu guddaa sababii ta'eefiti mul'ate irraan kan hafe, lafa namni sagalee nama waraabuu hin dandeenye, waan hojjetamaa jiru beeksisuu hin dandeenye, lafa aktiivistoonni hin jirre, lafa akkasitti maaltu hojjetamaa jira? Shawaa Kaabaa keessatti, Salaalefaa kana keessatti maaltu hojjetamaa jira? Asuma dhiyootti kun wannoofaa Abuna Gindabaratfaa kana keessatti maaltu hojjetamaa jira? Namni gabaa dhaqee galuu amma torban darbe dhageessaniitti yoo ta'e, gabaa Abuna Gindabaratee qotee bulaan naqa yoo ta'e, wannoorra dhaabbataniitu seensa magaalaarra dhaabbatanii qarshii 50 kenniyan. Maaliif? Akkasuma gibira kaffalta. Waa bituu, waa ofiisaatii waan inni bituu dhaqu namni beeku jiru, yookaan magaaluma sana keessa baheetu iddoo biraa deema ta'a. Garuu seenuudhaaf iyyuu 50 kaffalte malee hin seentu jedhan. Gabaa guutuun biyya baasaa keessatti kenni jedhanii qarshii irraa fudhatu. Humnaan irraa fuudhu. Wannoo ittiin argitu yoo ta'e, deeggarda Beddelleetti argitaniitu yoo ta'e, viidiyoo tokko hundumti keessan argitaniitu jedhee yaada. Milishaan tokko akka inni itti dubartii tokko lafarra gangalchee akkaataa inni itti reebu. Qorqalbii dhumti akkasii Oromoo keessatti akkamittiin biqilchuu akka isaan danda'an nama dhiba. Warra OPDO kana isaanillee dur gaafa dhaaba kana gaafa ijaaran, gaafa booji'aman illee, Tigreen illee garaa laaftee fi isaan lubbuun isaan jiraachifte. Isaan immoo akkamittiin saba isaanii, nama harka duwwaa deemu, nama qawwee hin qabne, nama isaan ajjeesaa hin jirre, akkamittiin amma kana garaa jabaatanii akka isaan waan kana irratti raawwatan namaan galu. Isaan miti, mootummaan hin beekuu, warra gadiitu kana hojjetee wanti jedhamu hin deemsisu. Nama tokkotti otoo adabi otoo itti kennameeti, namni tokkollee nama ajjeesu ture. Namni tokkollee nama reebu ture. Namni tokkollee seera ala nama hidhu ture. Garuu kana mootummaadhumatu hayyame, sirnuma sanatu hayyame jechuudha. Kanaaf wanti biyya kan Oromiyaa keessa deemaa jiru amma, waa'een naannoo Wallagga Bahaa fi akkasumas immoo Horroo Guduruu irratti wanti ta'aa jiru kuni isuma duraan ture, itti fufiinsuma isa duriiti. Isumatu itti fufe. Kana ammoo waan baay'eedhaaf kana gochaa jiru. Waa'ee hidha Abbayyaa innaa ilaalle, hidha Abbayyaa sana gatii guddaatu itti kaffalame. Mirga hidha sanaa hidhanii itti fayyadamuun mirga biyya sanaati, biyya keenyaati, mirga uummata keenyaati. Kana karoorfamee eeganni hamma inni xumuramutti uummanni biyya keenyaa hundumtuu gatii itti kaffaleera. Anillee amma biyya sana keessa jirutti mindaa ji'a meeqaa itti kaffaleera. Hojjetaan mootummaa tokko tokkoon isaa kan mindaa isaa irraatii hin kaffalin jiru. Hojjetaan mootummaa tokko tokko isaa kaffaleera. Warri kaan bu'aa isaanii irraa kennu, waan argatan irraa kennu. Hojjetaan mootummaa garuu hir'ina isaa irraa kennaa ture. Bajata ijoollee isaatii, nyaata ijoollee isaatii irraa hir'isee kutee kaffalaa ture. Xiqqaachuuf guddachuu miti. Garuu irraa dirqiidhaan irraa qabanii, irraa kutanii fudhachaa turan. Isarrayyuu immoo itti daballee boondii bitanneerra. Boondii kan harkaa qabnu jirra. 1000 haa taatu, 2000 haa taatu. Boondii sheeriin qaba jechuudha achi keessaati. Is mine. Hidhi sun kan kooti, kan eenyu miti. Akka waan Oromoon jibbu, akka waan mormitoonni jibbanii, akka waan gartuun kana jibbu jiruutti inni haasa'amu soba dubbiiti. Namni waa'ee hidha sanaa namni mormes hin jiru duriyyuu, har'as namni mormu hin jiru, eebbifamuuf isaatiif, sadarkaa kanarra ga'uu isaatiif namni jibbus hin jiru, gammachuudha hunduma keenya. Gammachuu hunduma keenyaati. Kan keenya waan ta'eetiif. An akka boondii kootitti waan inni bu'aa inni fidu keessaatii argachuun narra jiraa jedhee nama amanuudha. Maaliif yeroo nuun jedhan boondii bitadhaa, yeroo nuun jedhanis kanuma nuun jedhan sababii ta'eetiif jechuudha. So hidha sana itti gammanna malee waan itti gaddinu hin qabnu. Xumuramuunsaa baay'ee gaariidha. Kan nama tokkoo miti wanti sun. Dadhabbii nama tokkoo miti. Yeroo baay'ee egaa waanuma addunyaa keessa jirutu jira. Isa dirree waraanaatti loltuun naqee wareegamuu fi jeneraalli itti badhaafama akkuma beektan. Hojjetaan hojii hojjeteetu yeroo waa'een isaa barreeffamu immoo taa'ee akka biraatti dhaggeeffata. Hojjetaan yoomiyyuu hojjetaadha. Inni gatii baasu yoomiyyuu gatii baasa. Kan itti badhaafamu yeroo baay'ee isa gatii hin baafnedha. Isa gatii itti hin baasin. Warri har'a maqaan keenya achi keessatti kana ta'uu qaba jedhanii wannoo ta'an kun meeqa akka isaan kaffalan illee hin beeku. Kaffalaniiru ta'ee isaanii dhiisanii hin beeku. Garuu warri itti kaffale guutummaa uummata Itoophiyaatu baase waan sana. Kanaaf kan uummata Itoophiyaa guutuuti jechuun ni danda'ama. Kanaatiif gammachuu guddaa irraa qaba.